Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhaamsa ariifachiisaa nama diin qaba jedhu, nama islaamummaa qaba jedhu. Har'i dhaamsi qabannee dhufne dargaggeessa biyya Bowlaayat jedhamu ka biyya Ameerikaattu guyyaa jahaan duratti salaata fajrii dhufee saffaa sadaffatti salaatee imaama masjidaa isaa salaachisaa jiru wayta biyyi jilba qabatee sa'aatii sanitti jilba qabatee gad jedhu sa'aatii sanitti waraanee imaama masjidaa hedduu miidhe jechuudha. Kanaaf kuni waan har'a argamee miti. Durirraa Ali ibn Abi Xaalib waraananii ajjeesan. Durirraa Umar ibn Khaxxaab mihraaba keessatti waraananii ajjeesan. Usmaan bin Affaan mihraaba keessatti ajjeesan. Khaarijaa sahaabbicha guddaa mihraaba keessatti ajjeesan. Akkasuma Mu'aawiyaa waraananii nama hedduu ajjeesullee baatan durirraa diinni bootaa salaataa bootaa mirhaabatti dhihaatee nama gaarii fakkaatee akkuma Umar ibn Khaxxaab akalaniil kalbu sareen na nyaatte jedhee abbaan lu'lu'aa waraane seenaa isaa akka itti aanu kanatti yoo Rabbi fedhe isin garsiifna haga xumuraatti nu hordofaa. Gaafa tokko Umar ibn Khaxxaab daanyan guddaan sun Minarraa eega hajjirraa bahee fe'atee achii ka'e akki jedhe: Allaahumma kabirat sinnii wa da'ufat quwwatii, Allaahumma kabirat sinnii, yaa Rabbi sinniin tiyya maanguddoomte, humni kiyya laafe, warri an bulchu biyya keessa faffaca'e, faqbidnii ilayka, gahee amma na ajjeesi na fuudhi gara keetitti jedhee Rabbii ifii kadhate. Gaafa tokko Ka'ab al-Ahbaar akki jedheen Towraatin beekaa, Towraatin keessatti sihi wareegamee karaa Rabbii keessatti du'uu si arga jennaan Umar akki jedheen sila biyya Arabaa keessa gadaa kana lolli ka dhaabate kana shahiidummaan ima jira shahiidummaan ima jira jedhee gaafate jedhan. Gaafa tokko khuxbaa osoo gorsu eega Madiina galee Umar ra'aytu ka'anna diikan naqaranii arge akka waan lukkuun kormaan na waraanee naqrateyni waraansa lama dirinsa lama na waraanee arge wa uraahu huduura amalii wa uraahu huduura ajalii qaxaroo kiyyan na dhihaate jechutti yaadaa jedhe. Sababaan sun abbaa lu'lu'aa ka jedhan al-majuusiyyi ka biyyi isaa majuusaa ka biyya isaa Umar dukkana kufrii keessaa balleessee ifaa shirkii dhaamse santu Umariin hin ajjeesa jedhee biyya sanii godaanee dhufe. Wayta dhufe Madiinaa galee tumtuu tahe. Tumtuu eennu biratti tahee? Mughiirata ibnu Shu'baa sahaabaa guddaa san biratti tumtuu tahee isaa tumaa bahe. Gaafa tokko Umaritti dhufee Mughiiraa himate. Umariin akki jedheen, Beeytaa gibiratu natti guddatee ji'aan birrii 100 narra kaahe, Mughiiraa naa kadhadhu akka narraa gadi buusu, akka narraa qannasu jedhee gaafatee jennaan Mughiiran Umar akki jedheen, Ati nama humna qabu, nama dandeetti qabu, haadhal kharaaju laysa bikathiirin alayka, gibirri kun sittuu hin guddatu, sitti xiqqaate malee namni hagana irree qabu, namni akkanatti humna qabu gibira haganaa kana waan guddatti lakkaayaa jedhee irraa garagalee jedhan. Kanaaf aduwwiin diinni namaan rafu. Garatti qabatee maal jedhee ifiin maal jedhaa deema rahmanni kee arjummaan kee nama bidhaa wal gahee ana na gahuu dide anaa rahmata godhuu didde jedhee garaa keessa gadoo qabatee akkasi biraa galee eega biraa galee guyyaa bidhaa haaduu duraan utuma qaratee marzii summii itti dibee ganama salaata subhii biyya waliin dhufee dukkaneeffatee saffaa duraa dhaabatee wayta imaamni Umar ibn Khaxxaab salaata seene salaata keessaa utaalee waraane jedhe. Waraanee yeroo hedduu itti deebisee waraanee warra salaata jirullee nama hedduu waraanee eega kana sahaabaa keessaa namni tokko huccuu irratti darbee warra kuufati. Akkasitti qabanii eegasii ajjeesan jechuudha. Kanaaf diinni namaan rafuu, Rabbi diina akka malee ka boolla nuu qote Rabbi boolluma isaa saniin isa haa awwaalu, isa haa ajjeesu. Rabbi bakka yaadne Rabbi nu haa gahu. Xaasoo namni diina keenna nutti maruun Rabbi nun marini, Rabbi nun rifachiisini. Wassalaamu aleykum warahmatullahi.